In shakkama. Gadaan gadaa fitnaa fi hikmaa. Namni tawhiidaaf salaata wal bira hin qabne. Namni tawhiidaaf salaata wal bira hin qabne. Makiinaa afur finnaa, sadi finnaa, shan finna. In shakkama. Gadaan gadaa fitnaa fi hikmaa wal dorgomaa jiran. Gadaan gadaa gareen ibliisii fi gareen rabbii dorgommii cimaa keessa seentee jirtu. Nama tayaa. Hamilee guyyaa har'aa qofaan nuti addaan kaanee Allahu Akbarii qofaan lafa kana guunnee odoo dhaamsii ijoon ijji namaa irraa raaha gootuuf onneen namaa itti qabbanooytu gara ulamaa kanaa isinii ergame guddaa gaarii. Qur'aana fuutee harkattiin galuumii garattiin gali. Garattiin gali. Garatti nyaadhu. Ambi kalee dhiyana godhattee dhibeen dadhabde. Qur'aana liqimsitee dhibeen takka seenuu didde garaa jaraa. Harkatti hin fuudhinii laphetti, onnetti, surritti fudhu aayyaa. Surritti. Wallaahi surritti hin galadhu. Yoomillee intala taariikni isiin daganne ta'uu yaalii guddaa godhi. Kadiijjan gaariin intalaa dhuftee hunoo nyaatan sii dhufte as. Dhimma isiin an eeysisne jira an garuu isiin eegu. Iqra'ii alayha min rabbika salaama wa minnii. Rabbi irraa salaamatti qara'i Rabbi salaama siin je'a ji'iin Jibriililleen salaama siin je'a ji'iin dhufte hunoo sitti dhiyaatte an ammoo nan deema jee waytuma isiin dhufte yaa Khadiijaa barsiisan kiyya Jibriil salaama Rabbi siin je'allee siin jee anarraallee salaama itti geessi siin jee salaama siin je'an Rabbiif Jibriilillee jeen وعليك والله أكي سين جتي جواب دي بيت رامي برت رامي تري إن الله هو السلام ومنه السلام وعليك وعلى جبريل السلام ربي إنه نجايا نجنو إسرى لفا والجايا Siifi Jibriil irrattillee nagayaaf rahmanni Rabbii haa jiraatu jettee Rasuula Rabbiiti. Edaa isiinuu barattuu cimtu. Edaa isiinuu beeytuu cimtu. Beeytudha bara. Islaamummaa keessatti seenan dubartii dheeraa. Ibnu Asaakir waan jee kitaaba isaa keessatti kaana mucallimii mina nisaa thamaaniina jee. An barsiisan kiyya dubartii qofarraa Namni nama tawhiidaaf 80. salaata wal bira hin qabne. Namni tawhiidaaf salaata wal bira hin qabne Islaama miti. Haga abbaa torbaa hassabadhu. Nama gariitti dhuftee Islaama ee. Maan salaannere ima salaanna. Maatiin keessan hoo nu zariin teenna haga abbaa torbaatitti Islaama. Wallaahi yoona tokkichuu keessa hin jiru Islaamni. Kan salaanne Islaama miti. Zarii muudduu, zarii raayduu, zarii baaroo, zarii muudaa, zarii barjee, zarii raagaa. Kana himata ka takkaa masjida hin beeyne. Nama garii janaaza isaatu masjida dhufa. Nama garii odoo inni hin salaanne itti salaatuuf fidan. Salaanni kun waan waa godhuuf seetanii? Namni tokko nama munaafiqaati zabana nabii keennaa jira Abdallaa Ubay ibn Saluul jedhaniini. Rabbi maal jedhee baase suuraa Tawbaa keessatti in tastagfir lahum sab'iina marratan falan yaghfira Allahu lahum. Sii miti nabi Muhammadiin maal jedheen nama diinii didee tawhiida dide Odoo yeroo 70 itti salaattan hin araaramuuf Rabbi jedhee maal jettan? Qullaa maqaa ofirra dabarsitanii gad awwaaltan malee nama hin salaanne itti nama salaachiftanii odoo nabiin keenya si'a 70 itti salaatanii nama hin salaanne Rabbi hin araaramu jedha obboleeyyan kiyya. Islaamummaan waa lama nu biratti. Muhammad Kadir, Faaximaa, Zeynaba, zari abbarraa dhalatu kanumaan nu gaha. Nu ilmoo Islaamati abboo. Taariku salaat gorraasaan isaa hin nyaatamu. Qabrii Islaamaan fidamu. Hin dhiqamu, itti hin salaatamu. Bakkiidha wanni inni nyaate. Fatwaa wayii dheengadda na gaafatan. Shangoo keessaa namni horii wayii du'e namni qalee kan salaanne qalee maal goonaa naan jedhan. Saree gad darbaa jedheen. Naman salaa in isaa hoo baqqa'a isallee hin baqqa'u. Rabbi baktii nyaadhu hin jenneen tawbadhu jedheen malee isaa. Gorraasan naman salaanne. Bakti nikeenni isaa hin hidhamu. Intala namni hin salaanne intala ofii nikaa hidhuu hin danda'u. Haati manaa yoo salaatte nikaa irraa hin qabu. Asiimi oduun nabii keennaa jette fagoo oduun nabii keennaa jette nutti roobe Rabbi diinitti nu haa deebisu. Islaamumman nu haa galchu. Tawhiida nutti haa urgeessu. Salaata nutti haa urgeessu. Wassalaamu. Hora malee guyyaa tokko nama horu isin argine. Guyyaa guyyaan, guyyaa guyyaan, guyyaa guyyaan horaa. Jama'aa yeroo baay'ee namni nu gaafataa hin finnaa. Jama'aallee guddama finnaa. Nisbaa biyya itti finnuu sanitti guddaadha ima jedhanii haa ta'uuti teessan dameedha. Makiinaa xalabaa ilmii 8 9 10n guyyama tokkicha ganda tokkotti gadi naqan keessan kana argine. Caalima guddaa xalabaan ilmiidhaa jala yaatu kafanniin baay'een irraa kajeelamu ka namni caalimaallee itti deebi'ee irraa ilmii baru Rabbiin biyya keessan kana qubsiisee qubsuma kana qubsuma sifaa Rabbi isinii haa taasisu. Awwal marraa xalabaan amma dhufe Baaleerraa jira. Diidaarraa jira. Gadabirraa jira. Wallorraa, Jimmarraa, Hararirraa, Gujirraa, Booranarraa jiraas. Naannoo biraa kama Oromiyaan ta'in keessaayyuu jira. Irra guddatti sheekni ay dhufuun namni biyyaa kun xaaliba ilmii ta'uudha ka eegamu. Ka ilmiin biyyatti haftu, ka biyyi ittiin guddattu, ka biyyi ittiin toltu, ka biyyi ittiin ijaaramtu. Namni tokko ilmii barateetiniin yoo jedhe ka carraan godhee bakka biraa taa'ullee jiraatuu danda'a. Ka carraan hin godhin gara biyya ofiillee deebi'uu danda'a. Ati yoo ilmii barte biyya kanaan ijaarta, biyya kana keessa teetta, kullii kee nama ilmii baree caalima ta'uu Rabbi.